የመጣሽ ጊዜ ከኔ ጋር live ነበረን እና አሁን የ7 ወሩን ስትይ ከዛ ጋር ተያያዛችሁ። Maal irraa waaqa taa'ee na sodaachisa. Akkoo natti himi, natti himi siin jedha. Akkoo natti himi, natti himi, natti himi, natti himi, wanni jiru. Na tuqin. Akkoo natti himi. Qo'ati akkana hin gooti jettee yaaddaa? Itaalem, natti himuu dandeessaa? Ani baqa hin beeku. Hin beeku. Maaliif sagalee si ergaree? Hin beeku ani baqa maal. Akkoo natti himi, wanta jiru. Daa'imti garaa qabdu kun kan isaati moo kiyya? Natti himi, natti himi, natti himi kana. Inni hiika. Natti himuu dandeessaa? Hello, hello. Kabajamtoota hordoftoota Diidaa akkam jirtanii? Nagaa keessanii? Ani nagayaa, galata rabbii, baay'ee nagaa kootii. Isin akkam jirtanii? Torban akkamitti darbee? Ana biratti galata isaa baay'ee bareeda ture. Anaaf babyn kiyya hundi keenya nagaadha. Har'a maaliifan dhufee warri isinitti hin baay'isu, prankii ajaa'ibaa tokko, ajaa'ibaa tokko dhugaa dubbachuudhaaf har'a yaade. Yaadni kun dhugaa baay'ee nama sodaachisaa, baay'ee nama rifachiisa. Hin beeku garuu nan hojjedha. Yoo hojjedhe, yeroo naa ta'e viidiyoo kana postii isiniifan godha. Viidiyoon kun maalinni? Maalinni prankiin kun? Maal yaadde itaala? Har'a sanbata fataas ni godha bakka. Kanaafuu maal yaade? Prankii ani yaade tokko jira. Inni akkamii? Prankiin kun voiceii hiriyaa Didaa wajjin walitti dubbadheetanii hojjechuufan ta'e. Inni maalidha? Hiriyaa Didaan micaan jechuun hiriyaan isaa hiriyaa kiyyaa, baay'ee akkuma hiriyaa kiyyaa, maal, hiriyaa kiyya bakka, waan biraa hin barbaachisu. Viidiyoo voiceii na ergee jira. Inni immoo maalidha? Imo irratti Didaan daa'imti kun kan Didaa akka hin taane kan ibsu jechuudha. Ji'a 7n dura, ji'a 8n dura akka inni Finfinnee ture hin beektanii miti? Hojiidhaaf. Yeroo sanii akka tasaa ta'ee bicaa tokko wajjiniin akkan dogoggoree, dogoggora wayii dogoggoree, guyyaa dogoggora guyyaa tokko mucaan immoo akkanaan ulfa ta'e amma beekee naa bilbilee akkas akkas bakka wayichi akkas akkas bakka baay'ee haasa'uu barbaadu. Voiceiin maal akka jedhu isinitti dhageessisa. Maaliif isin dhaga'uu qabdani? Nuti voiceiin na ergeera mucaanii, inni immoo hin beeku inni jechuudha. Hello, hello፣ ሰላም ጤና ይስጥልኝ። እንዴት ነሽ? እህቱ ደህና ነሽ? እኔ አለሁ፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ በጣም ደህና ነኝ። ደግሞ ባለፈው የላክሽው ቪዲዮ ለቀሽ ነበርና ፌስቡክ ላይ የ7 ወር እርጉዝ ነኝ ትያለሽ። እኔ የምልሽ ታስታውሻለሽ? አዲስ አበባ የመጣሽ ጊዜ ከኔ ጋር live ነበረን እና አሁን የ7 ወሩን ስትይ ከዛ ጋር ተያያዛችሁ። እስካሁን ድረስ ባለመንገርሽ በጣም ትገርሚያለሽ። ልጁ የኔ ሊሆን ይችላል ብዬ ነው ማስበው እና እስኪ እውነታውን ንገሪኝ። ልጁ የኔ ነው ብዬ ነው ማስበው እኔ በራሴ። ደግሞ በጣም የገረመኝ ነገር እስካሁን ድረስ አልተደዋወልንም፣ አልደወልሽልኝም፣ ምንም ነገር ያልሽ ነገር የለም። እንዴት ሳትነግሪኝ? Surprise እኮ በጣም ለእኔ ይገባኛል። ልጁ የኔ ስለሆነ እንደዛ ብዬ ነው የማስበው እና ለምን አልነገርሽኝም? Didaan gisee kana dhaga'u ani immoo voiceii waan anani godhe. ሰላም ነው፣ እንዴት ነህ? ደህና ነኝ እኔ፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ ሁሉ ነገር ሰላም ነው። ምን ማለት ነው እንደዚህ ማለት? ማነው እሱ እንደዚህ ብሎ ማለት? ምን ይሄንን ድምፅ የላክልኝ? አንተ ከ7 ወር ምናምን በኋላ የኔ ልጅ ነው ምናምን ብለህ አይደብርም እንደ አንተ? ሲጀመር እኔ የማውቀው ነገር የለም። ልጁ ሲጀመር የባለቤቴ እንደሆነ ነው የማውቀው። እንደዛ የሚባል ነገር የለም። በቃ ምንም በቃ የአንድ ቀን ስህተት ነው አይደለ? ምንም የተፈጠረ ነገር የለም። በቃ ሲጀመር ማለት ነው። አዎ፣ አሁን ላይ 8 ወር ገብቻለሁ። ሲጀመር መሆንም የለበትም። በቃ ሲጀመር jedhee fixee bareedaayyuu. እኔ ባለትዳር ሴት ነኝ። በቃ አርፈህ ተቀመጥ እሺ። Isa kana fakkaata voiceichi. Egaa. Wanni kun baay'ee nama rifachiisa, baay'ee nama sodaachisa. Didaan kiyyaa har'a sanbata waan ta'eef asuma jira. Suuqii deemee jechuun ijoollee wajjin taa'ee haasaa ala jira. Ani amma inni dhufutti viidiyoo kiyya qoqopheessee zaraa jedhee mana keessa nan taa'a. Achiin booda voice kiyya osoo dhaga'aa jiru inni natti dhufa jechuudha. Achiin booda waan uumamu waliin laalla jechuudha. Waa gochuu hin danda'a. Waan irraa fadhi tokko immoo maa inni isin hundi keessanuu warri family kiyya hin taane family kiyya ta'uudhaaf subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa. Viidiyoon kun bakka hundatti harca'uu qaba shi. Bakka harca'uu qaba. Viidiyoon kun ani jechuun waan ulfaataadha viidiyoon kun. Didaan na rukutaa, na sirreessaa hin beeku. Isa waliin laallaa garuu subscribe godhaa. Har'a gudiidhamu ani sodaadheera kara kootiin jechuudha. Viidiyoo kana hundi keessanuu na hordofaadha. Like, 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 like gochuudhaan immoo jaalala keessan naa ibsaa. Comment irratti immoo yaada keessan naa ibsaa. Ani kara kootiin baay'een isiniin jaaladha. Didaan amma hin dhufa jedhee nan yaada, xiqqoo taa'ee sana eegaa. Mee waan dhufu waliin laallaa, waan inni godhu, waan ta'u. Ani isa aarsuufan bakka waan ani afaan kiyya keessaa bahu hundu isa in aarsa jedhee nan yaada. Mee gara viidiyootti adeemnu, na waliin ta'a, nagaan naa ta'a, isinin jaaladha. Akkaman godhamu, akkaman ta'a. Oh. አዲስ አበባ የመጣሽ ጊዜ ከኔ ጋር ላይ ነበረና አሁን 7 ነው ስትይ ከዛ ጋር ተያይዞ Eenyu wajjin haasofte? Maaliif fidi silkii kiyya? Qoy, qoy, qoy. Silkii kiyya. Qoy, qoy ishii. Qoy, qoy. Eenyu wajjin haasofte? Ati moo inni sagalee hin qabdu akkatti akka sanaafitti seente sagalee akkana gootu? Qoy. Maaliif akkatti nama rifachiistooti? Qoy. Eessaa dhuftee? Qoy. Eshi, fidi silkii kiyya. Talim, ቆይ። ከኔ ጋር live ነበረን። ከነነት Hin beeku, ምንም የማውቀው ነገር የለም beeku. Waan inni jedhu hin beeku. Kana natti himuu dandeessaa? Wanni namichaan kun jechaa jiru natti himuu dandeessaa? Itaalan, wanna amma kinoo ani dhagaa jiru kun, wanti kun dhugaadhaa? Wanta natti himuu dandeessaa? Natti himuu dandeessaa wanta maal jechaa jira? Live ነበረን kan jedhu, wajjin rafnee kan jedhu, ulfi amma jiru kuni ulfa kiyya, daa'ima kiyya ta'uu danda'a kan jechaa jiru kun natti himuu dandeessaa? Inni kun dhuga moo soba? Ani hin beeku bakka, jechuun mucaan eenyu akka ta'e iyyuu hin beeku bakka. Wannan ani si gaafachaa jiru amma itaalan na dhaggeeffadhu, wantan ani si gaafachaa jiru isa wajjin raftee jirtaa? Natti himi, natti himi, natti himi. Qoy, qoy, natti himi. Natti himuu dandeessaa? Wanna jiru natti himi, wanna jiru natti himuu dandeessaa? Daa'imti kun kiyya, ulfa amma garaa qabdu kun daa'imti kun kiyya ta'uu danda'a isa jechaa jiru kan. Natti himuu dandeessaa? Qoy. dandeessaa? Isa kana natti himuu dandeessaa? Ani hin beeku. Ataalee ani hin beeku. Naa galaa hin jiru, waan tokko hin beeku bakka. Ani waan beeku hin qabu. Ataalee maal jechaa akka jiru beekaa jirtaa? Sagalee kiyya gadi qabeetu jechuudha. Obsaatu jechuu sitti haasa'atan jira. Isa kana sirnaan natti himuu dandeessaa? Isa wajjin raftee jirtaa? Live nabbareenis hin jechaa jira. Wanti kun dhugaadhaa? Hin beeku ani bakka waan. Hin beekuu miti. Nama ati sammuu qabda. Isa wajjin raftee jirtaa? Ji'a 7n dura moobaayilii kee akkana akkana ulfa Facebook irratti viidiyoo kee arge, achiin booda ulfa ji'a 7 yoo taatu si arge jechaa jira. Kana natti himuu dandeessaa? Mee bakka taragaagga'i taa'ii bakka. Wanti kun safuu dhabe, hin saalfattu. Inni fadhaa ishii bakka na kan sagalee namni nama dhaga'a. Natti himuu dandeessaa? Ani beeku hin jiru, waan tokko illee ani Akkoo beeku. Natti himi, natti himi, natti himi. Wanni jiru natti himi. Maal jedhee sitti maali? Taa'ii natti himi. Ha? Waan beeku. Isa wajjin raftee jirtaa? Yeroo Addis Ababaa deemtu san isa wajjin, nama wajjin raftee jirtaa? Qo'ati akkana hin gooti jettee yaaddaa? Itaalee natti himuu dandeessaa? Ani bakka hin beeku. Hin beeku. Maaliif sagalee si ergare? Hin beeku ani bakka maal. Akkoo natti himi wanta jiru. Daa'imti garaa qabdu kun kan isaati moo kiyya? Natti himi, natti himi, natti himi, natti himi kana. Inni hiika. Natti himuu dandeessaa? Akkoo natti himi. Maaliif iyyata? Natti himi siin jedha. Iyyarri kun nama maraachisa. Bakka daa'imti kee haa ta'u kan isaa ta'u hin beeku. Isa wajjin raftee jirtaa? Ee, guyyaa tokko obaasaanii guyyaa wajjin buleera, garuu hin beeku bakka. Isa wajjin raftee jechuudha gonkumaa. Hin saalfattu yoo ati afaan qaba jettee taasiftaa? Anarraa maal? Maal kun dhoksamee naafu. Ani bakka karaa kun irraa fadhee ture. Itaalee halkanii guyyaa dafaa qanaa jechaa ta'u, daa'ima kiyyaa jechaa ta'u, si kunuunsaa ta'u, wantoota barbaaddu si fidaa ta'u, si cannaqamaa ta'u, si jecha makiinaa jala wannoo gangalachaa ta'u, hojii hojjechaa ta'u, wanni ati barbaadu si kennaa ta'u, ati akkana na goota. Bakka ishee hin beeku ani, bakka wanni kun akka uumamu hin beeku ani. Ati nama anaan nama namtu jechuudha. Dhiirra. Akkasii miti. Nama saalfachiisa kun safuu guddaadha. Wajjin taanee dhugnee turre. Hedduu dhugneedha, eega yoomii ati maxxattee dhugdaata. Bakka jiru. Natti himuu dandeessaa? Natti himi, wanni natti himi. Maal adda waaqa taa'ee na sodaachisa. Akkoo natti himi, natti himi siin jedha. Nan tuqin. Akkoo natti himi, natti himi, natti himi, natti himi wanni jiru. Nan tuqin. Akkoo natti himi. Akka inni fi asin dhoofne natti himi. Deena sodaachisa. Mucaan kun kan inni kiyya moo kan isaati? Akkamitti akka inni isa DNA amma maramaramee si dhabnee. DNA dhiisitii wanta ta'e haa ta'u, kan isaa yoo ta'e. Daa'imti kee yoo ta'e yoo ta'u baate kan isaati bakka. Daa'imti kun kan isaa yoo ta'e jechuudha, gonkumaa anaaf si waliin hin jiraannu, kana beek. Maal jechuudha, ati nan jaallattu jechuudha? Nan jaalladhu, si jaallachuu sin jaaladha. Ati garuu waan nan jaalanneef nama biraa wajjin kan raftu. Beekne ani bakka. Hin beekne, akkamitti Ani machee ture iyyuu hin beeku. Akkamitti yoo inni si yaamu, inni yoo si yaamu, akkamitti isa wajjin dursa isa wajjin Isa akkamitti wajjin deemuu dandeessa? Ijoollee baay'ee taaneet irbaata waliin nyaannee wajjin dhugnee achiin booda. Natti himi, natti himi, natti himi, badambiitti natti himi. Natti himi. Wanni kun bakka hin beeku. Wanti kun Akkamitti akka uumame iyyuu hin beeku. Akkamitti Akka uumame iyyuu hin beeku. Itaalim halkanii guyyaa natti wanni jiru. Si galee, natti himi. Sababni isaas maal si fakkaata? Sababni isaas jechuudha ani halkanii guyyaa dafaa kanaa jechuudha. Halkanii guyyaa wanna ati barbaaddu, wanna kana rakkadhe kan naa kenne, kan naa kenne jechaa ta'u, halkanii guyyaa ganzaba si kennaa ta'u, wanna ati barbaaddu walumaa gala si kennaa ta'u, si dhiyeessaa ta'u, akkamitti akkana na goota? Maal bakka Akkamitti dhiira anaan ala, akkamitti dhiira biraa wajjin rafta? Hin beeku. Hin beeku. Macha'ee ture iyyuu siin jedhe, bakka hin beeku. Bakka hin beeku jechuun siin garuu hin beeku. Wayne, wayne, wayne didhaa, wayne didhaa. An nama sin jedhee ta'u si wajjin, nama sin jedhee ta'u si wajjin akkatti halkanii guyyaa rafu haa ta'u. Qoy ishii bakka dhiifama naa godhi, bakka isheen maal godhan hin beekne bee. Qoy natti himi, natti himi, natti himi. Qoy natti himi, natti himi, natti himi, eenyudha ati, eenyu? Natti himi. Natti himi. Akkamitti nama biraa wajjin rafta? Ani nan jaalattu, ani nan jaalattu taale. Jaaladha. Akkoo akkamitti akkana na goota? Wanta fe'e sin jaaladha, baay'een si jaaladha. Onnee kiyyarraan kan darbe sin jaaladha. Akka lubbuu kiyyaattis si jaaladha. Ati garuu waan nan jaalanneef nama wajjin dhugdeetu jechuudhaan kan raftee daa'imti kun kan isaa kan ta'e. Akkasii miti bakka sitti meemee akkasii mitaan hin beeku seetanii. Qoy ishee amma maal godhani? Deeman deem deem deeman qoy qoy ati deem. Deem. Maal natti naariin bakka ishii. Maayini wayya maal taasisa? Kalma keeti. Echaan deema ishii qoy. Echaan deema qoy ijaa maaluma akkana godhudha. Qarshii masaafaraadha ta'u kunuu si qabe warqaa mana keetii deemi. Si galee ani kophaa kiyyan ta'uu barbaada kara mana keetii deemi. Akkamittan deema qo'ati akkamittan ishii qomaa Oduu akkana irra dhageessisteetu akkamitti irra deebitee ta'u si wajjin jiraadhe asuma dura. Kunoo qamisii kee kunoo fudhadhu jira si deemi. Si wajjin rafuu si wajjin taa'u jecha takka si wajjin hin dubbadhu deemi asi. Deemi fudhadhu deemi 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 fudhadhu. Deemi deemi deemi. Wayii halkanii guyyaa ishee wajjin lafaa ta'u akkamitti akkana na goota akkamitti dhiira biraa wajjin wal rafte. Deemi narraa taaliban halkanii guyyaa makiinaa jala gangaladhaa ta'u rakkoo sirra godhanii deemi. Akkamitti akkana na goota qofa. Maal kootu bakka qoy ishii. Deemi deemi Kootu. Sadaala kanarraa. Maal kootu maal godha isitti agarsiisa. Ishii dhiiga manaa godhi bakka qoy ishii. Immoo qoy gaa. Sokki sokki sin jeessu hin barbaadu inni irraa deemu si jaalladhu akka nama biraa. Dida dida dida. Nyaatamte arra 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 si yaa arra si wajjise. Indee Akka jalaan balleechuu bannaatu. Ifa manaa godha irraa ulfaataadha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee ulfaataadha. Didaan ammallee nan dubbisu. Yaa hin araaramna jedhee nan yaada. Jechuun koflaa jira garuu inni baay'ee aaraa ani yoon koflu baay'ee haraa narratti aaraa aaraa deemaa jira. Akkuma argitan na arguudha iyyuu hin barbaadu. Egaa kabajamtoota Didaa Tube homaa gochuu hin danda'u. Piraankiin kun poostii yaa godhamu yaa dhiisuu yaa hafuu hin beeku. Garuu ani waan natti dhaga'amee yaa hin beektanii yeroo baay'ee anatu piraankii isarratti hojjedha. Waanan barbaadeefan hojjedhe. Maal jedhaa maal godhaa Didaan jedheetanii sammuu isaa olii ta'e kun wanna kana hin dandeenye akkuma argitanii wanni kun dhugaa dubbachuudhaaf nama biraattis illee in ulfaata. Dhugaa dubbachuudhaaf Didaan baay'ee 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 aareera. Didaan dubbistu dubbistu. Ifama sin jedhee bakka. Ifama guddaa sin jedhee bakka. Jechuun ani bakka akkatti akka aartu hin beekne dhugaa rabbii ani akkatti na aarta jedhee hin yaadne. Na dubbisi. Daa sokki narraa. Kanaaf na dubbisi yaa bakka. Isaan ishi dubbisi. Barbaadu barbaadee narraa cufachite. Ati maraatti sila ati maali wanni qoy piraankum piraankuma dhabdeetu akkatti wanni wanta wanta akkana babbadaa wanta akkana akkamitti sammuu kee yaade qoy akkamitti sammuu kee yaade Bakka na viidiyoo akkana yaade. kana nan hojjedheette Bakka viidiyoo dhuguma kana. hordoftoonni dhuguma viidiyoo kana ittiin bashannanan jettee bara wanna si abaaran doo. Itti baratan jedhee sana. Maal itti baratan? Addunyaa wanta akkanaa hin jiraa? Hin jiru jettee yaadda? Innaa hin jiraa? Garaagarummaaf hin jiran yeroo ammaa wanti hundi nama jibbisiisa. Egaa kabajamtoota hordoftoota Didaatiyuu, nagaan naa ta'aadha. Egaa yeroo biraa egaan araarame booda viidiyoo kana boru wajjin wayim hojjenna jedhee na yaada. Didaan nagaa isiniin jedha. Har'a dhugaa dubbachuu sammuurra koriin asirra ba'ee jira. Kanaafuu homaa gochuu hin danda'u, nagaan naa ta'a. Aareera baay'ee, ani kofluun barbaadu. Nagaan naa ta'a. Isiniin jaaladha. Subscribe gochuu keessan hin irraanfatinaa. Like, share. Postiin gootu wanna kana.